saniif kannee waan jubbal'inaan waliif ilaaluudhaaf jiranna ammallee itti baha Abiy Ahmed mootummaa akkamii ijaaruudhaaf jiraata. Mootummaa inni ijaaruudhaaf jiraatu sani ABO'n yookaan paartiileen mormitoonni biroo akkamitti irraa qooda fudhachuudhaaf jiraatan waan waliin ilaaluudhaaf jiran guutumatti egaa haalli kanaan dura ture akkam ture haalli amma keessa jiru maal fakkaata higireenoo maal fakkaatti waan waliin ilaaluudhaaf jiran isa kana fakkaata gaamee filmaanni akkaataa filmanni kun itti gaggeeffamee fi adda bilisummaa Oromoo filmaata sanarraa qooda fudhachuun filmaata saniif kireediita yookaan fudhatama akkam guutuu biyyattiidhaa yookaan sadarkaa addunyaadhaatti filmaata saniif kanne waan waliin ilaalamee jaalata achuma irraa eegallu. Kana qofaa miti biyyattiin tun karam eeysaa kaatee eessa deemaa jirti. Haalli Oromoo jidduutti argamoo akka biyya sanitti har'a biyyi Itoophiyaa jedhamtu san harka eenyu harka jirti. Jaalatanis jibbanis eenyu harka jirti isin ilaalla. Dabalatee maasii siyaasaan Oromoo jidduu jirtu haram deemaa jirti. Diinni Oromoo akkamiin ilaalaa jira. Bakka tana keessatti wanni ilaalamuu qabu maali? Hawaasni Oromoo waan beekuu qabu jira. Isa kanaas takka takkatti keessa baana. Akkuma atu jette filannoon gaggeeffamte haala hedduutu ture wanni harkaa turres karaa diinaarraayis firaarraayis waa hedduutu deemaa ture san keessatti filannoon gaggeeffamte amma itti baha hin argamne wanni guddaan as keessatti filannoo tanarraa mul'atu addi bilisummaa Oromoodha waggaa eeguma biyya galee waggaa 7 dabre booda har'a filannoo tanarraa hirmaatuun bu'aa qabsoo bara dheeraadhaa ummata Oromoo qabsaa'aaf ture san har'a eega karaa nagayaatiin qabsaa'a jedhe biyya gale ni ture ammoo inni ammaa kun hedduu jijjiirama addaa fideetti dhufe jechuudha. Addi bilisummaa Oromoodha. Alaabaa dho'ifamaa ture san qabatee saba Oromoo jidduutti Finfinnees ta'e magaalota Oromiyaa Itoophiyaa keessa jiran hunda keessa deemee akkasitti duula na filadhaa gaggeessuun filannoo irratti hirmaatuun jijjiirama guddaa fide jechuudha. Bakka tana keessatti addi bilisummaa Oromoo jijjiirama kanarra hagahuu danda'e. Dhugaan nuti akka miidiyaatti teenyee agarre ifaa fi ifatti addi bilisummaa Oromoo akkuma Jeneraal Waaqoo Guutuu jee dandeenyu gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilmaan itti guddifnaa jee. Har'a dhaloonni ammaan tanaa ka haala qabsoon amma deemtu wajjin deemaa jiru mootummaan kun yeroo dheeraa kattiin dhaaddataa ture eeguma aangoo qabatee qabsoon warra gartee qubee jenereeshiniin warra humna gartee dhaloota boodaa tanaan gaggeeffamu qabdiidha mata dureen isaa. Kanarratti uummanninis waan waliigalee jiru isa kanaan danqaa godhee paartii siyaasaadhaa warra gartee umriidhaan deeman cufa warra yeroo dheeraa qabsoo keessa turan cufa kanaan dhiibbaa irratti oofaa ture jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo taa'ee laalee waan kana isaaf galee hubatee warreen har'aan tana inni dorgommiidhaaf mootummaa kanaa waliin armaan tana filannoo irratti hirmaatan kun warra mootummaa kanaaf karoora isaanii san karaa itti dhufe deebisaa isaaniif kanne jechuudha. Isaanis dhalli ammaan tana gaggeessaa jirtu tun bakka bu'oota paarlamaa keessaa seenanii mootummaa naannoo keessaa seenaan warri kun warra dhugaadhatti jijjiirama guddaadhaan dhufe qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti. Akka dur itti ilaalan sana doon ta'in qabsoo tana keessatti umrumaan dulloomanii keessaa hafan malee warra xixiqqaa boodarraa lafaa ka'u kana gaaruma faaloolan malee siyaasaa keessatti hirmaatanii akka ummatatti as baanii qabsoo tana karaa nagaatiin gaggeessanitti amanaa hin turre biyya san keessatti. Diinnis akkasitti ilaalu firilleen akkasitti ilaalu. Har'a isa santu jijjiirame jijjiiramni bu'uuraa kan na mul'ate. Tole jalata akkuma atuu jettee dhugaa addi bilisummaa Oromoodhaa dhaaba jahaatamoota eegalee yookaan hundeeffamee akka alagaalleen jechaa jirutti addi bilisummaa Oromoodhaa qabsoo hidhannoodhaa gaggeessuudhaan haala biyyattii keessatti deemaa ture. Irraa if moggeesseetii ture garuu yeroo ammaan tanaa 2018 irraa eegalee addi bilisummaa Oromoodhaa biyyi tun biyya tiyyaa biyya abbaa kiyyaatii taniin qabsaa'uufis taniin wareegas kafaleef biyya tanaa keessatti hirmaannee uummata kiyya keessatti lammii kiyya keessatti lafa abbaa kiyya irratti siyaasa rangoodhuun qabaa jee addi bilisummaa Oromoo eega murteeffatee biyya deebi'ee 2026 akkan hundinuu waliin agarratti filmaata torbafaatu biyya sun keessatti gaggeeffame filmaata san irraa addi bilisummaa Oromoodhaa miseensota yookaan dorgomtoota 163 ramaduudhaan paarlamaa federaalaatiif akkasuma paarlamaa caffee Oromiyaadhaatiif illee addi bilisummaa Oromoo dorgomuu bira kutee caffee Banishaqqol yookaan caffee Gambeellaadha caffee naannoo Amaaraatiif illee addi bilisummaa Oromoo dorgomee jira. Kana bira kutee mallee paarlamaa Dirree Dhawaatiif illee addi bilisummaa Oromoo dorgomee jira. Addi bilisummaa Oromoo qabsoo ganna 60 ol yookaan ganna 50 ol gaggeesse kan firii qabeessa
taasise addi bilisummaa Oromoodhaa yookaan tapha siyaasaa biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiru kanarraa qooda fudhachuudhaatiitu addi bilisummaa Oromoodhaa akka malee kireedita kennuu fi bira kutee isaa deebi'ee filmaatuma barana biyyattii keessatti gaggeeffame kana addi bilisummaa Oromoo irratti hirmaachuun irraa qooda fudhachuun kireedita guddaa kenneef. Addi bilisummaa Oromoo jechuun saba nama miliyoona 60 irraa hamma 80 nama bakka bu'u waan ta'eef filmaata kanarraa qooda fudhachuun dhugatti adda bilisummaa Oromoo bira kutee uummata biyyattii fi akkasuma filmaata kanaaf illee kireedita kennee akka hundinuu waliin agarreetti mootummaan Ameerikaadhaa, gamtaan Afrikaadhaa, IGAD, gamtaan Awurooppaadhaa hundinuu filmaata kan akkaataa inni ittiin gaggeeffame irratti yaada qaban ibsanii jiranii ammallee gammachuu haala nagayaa fi tasgabbiidhaa fi dimokiraasii paartiileen siyaasaa waan kanarratti wal dorgommii isaan taasisaniif dhugatti galatoomfataniiti jiran warra waan kana qopheesse. Akkuma atuu jette addi bilisummaa Oromoodhaa chaalenjiin inni barana uume dhugatti chaalenjii arrallee bu'aansaa mul'achuu baatu boruuf iftaa mul'achuudhaaf jiraatu. Addi bilisummaa Oromoo jenereeshina haaraa dhaaba kanatti ramadee akka isaan tapha siyaasaadhaa biyyattii keessatti taphatan godhuu danda'uun dhugatti kun inni waan guddaa maaliif wanni OBDO'n jaarmaa kana ittiin caaltu yookaan ittiin illee dhaatichaadha turte warra aangoo yookaan dargaggeessarraa jaarmaya moggeeffame jedhanii adda bilisummaa Oromoodhaa kan ittiin qeeqaadhaa turanii maaliif ifi dhugatti danda'anii jiran jaarmaa isaanii gubbarraa qabee hamma gadiitti jenereeshinaan dhaalchisaa dhufuu danda'anii jiranii. Wanni sun adda bilisummaa Oromoo keessatti mul'achuun ammaas isaan birattuu sodaa guddaa uume. Ammoo uummata Oromoo biratti yaani arraan tana Oromoon paartiileen gurguddoon tokko OBDO'n kan nama miliyoona 50 miliyoona 15 miseensa akkanaan qabayyee dubbachaa jira qaammanni akka biyyaatti nama isaaf hojjetan hundumaa miseensota godhatee waan jirutu jira. Miseensota miliyoona 15 qabaa paartii ja'uu fi paartii adda bilisummaa Oromoo tan uummata Oromoo nama miliyoona 80 bakka buutu tuni akkanatti Oromiyaa keessatti wal dorgomuun hegeree biyyattiidhaatiif illee abdii kennee yaani aangoon paartii siyaasaa Oromoo tokko harkaa yoo baate paartii siyaasaa Oromoo kaan hin dabartu yaani kun uummataaf illee abdii horee warra fakkiidhaaf kaabaa qabsaa'uudhaan qawwee guurratanii waliif tumsanii deemaa jiran kuni ABO fi OBDO'dhaas walumaan ijata kan laalanii isaan lachuutu biyyarraa ari'uu Oromiyaa qabachuu waan barbaadaniif kuni addi bilisummaa Oromoodhaa fi OBDO'llee waliin ta'anii filmaata kana seenuun warra sunillee abdii kutachiisee waan jiruuf uummata keenya immoo abdii guddaa itti horee waan jiruun ana arkee jira jalata isa kana fakkaatan. Galatoo hedduu waan gaariidha kaaftee maaliif inni kun akkumaan jalqaba irratti kaasee firaafis diinaafis hedduu waan ifaa fi ifatti ifame jechuudha. Wanni gochaan adda bilisummaa Oromoo har'a filmannoo irratti hirmaatuun warra gartee dhaloota qubeedhaa mata duree godhee adoonii fi hayyu dureenuu as bahee bakka takka irratti isaa wannajuu hin arkine jechuudha. Warreen mootummaa kanaan filannoo gaggeessaa turan achi keessatti hirmaatan kun jijjiirama addaa wanni irra isa kana jechuudha. Maaliif amma mootummaan ta duraati waliigaltee isaaniif mootummaa kana itti amananii har'a tolus hammaatus miidhaan jiraatus wama fedhee ta'u Oromootu aangoo harkaa qabaadha diinni kan wal gurmeessee kaabarraa gad deemaa jiru jechuudha. Kan isaan diina addaa hunda dabalatanii Oromoo ija takkaan akkuma kaaftee laalaniif isa kanaaf jechuudha. Kanarratti immoo biyya san keessatti addi bilisummaa Oromoo paarlaamaa federaalaas ta'e kan naannoos ta'e hunda keessatti bakka bu'oota isaa har'a galfatu jechuun namoonni hirmaatan kun adda bilisummaa Oromoo bakka saba Oromoo guddaa kana bakka bu'anii karaa nagayaatiin sagalee uummata kana achi keessaa dhageessuun jijjiirama guddaa biyya san keessatti fiduu ta'a. Paartii siyaasaadhaa biyya san keessaa ta bilchina siyaasaa qabdu ta umrii dheertuu qabdu ta addunyaan beeytu ta har'a karaa nagayaatiin duraan hidhannoon tutte har'a karaa nagayaa deebitee karaa dimokiraasiitiin biyya san keessatti jijjiirama fiduuf hirmaatte tun paartiin kun yerootti aanu hangam akka inni guddina dabalaa deemu filannoo irratti yoo har'allee masaraa qabachuudhaaf dandeettii qabaachuu baate eegala ammayyi fuuldureen isaa paartiin adda bilisummaa Oromoo dursee biyya tana Abiyyi harkaa aangoo fuudhu badhaadhina harkaa aangoo fuudhu adda bilisummaa Oromoo akka hin jirre ifaa fi ifatti ifoomsan jechuudha. Kun maaliif dhufuu ta'a? Akkaataa amma eegalan kanatti jijjiirama amma fidan kanaan daran dabala warra dandeettii qaban warra gartee muuxannoo siyaasaa qaban warra dubbachuufis waa ibsuufis dandeettii addaa qaban ka amma as baase kana caalaa gaafa achi keessatti sagaleen dhageessifame booda ifaa fi ifatti warri hafanis
gurmaawanii dhaabni kun gajjabaatee daran fuulduratti hegeree aangoo biyya sanii harka isaatti akka galfatu dhibbarraa dhibbatti kun waan ifa taa'u jechuudha. Nama achi arkuuf akkas ija siyaasaatiin yoo ilaalte jechuudha. Akka miidiyaattis yoo ilaalte jechuudha. Kun maal akkanatti ilaalamaan ture. Adda bilisummaa Oromoo akka itti alagaan biyya san itti wal dabraa turte akka itti ilaaltu dhaaba gartee Oromoo malee saba biraa hin feene. Oromiyaa Itoophiyaa waan jaandamamsiise Oromiyaa qofa barbaadutti beekan. Addunyatti illee kana ibsaa turan. Arraboonni sun cufti ni kaafameeti. Dhugaan jirtu dirree baatee dhaaba sabaa fi sablammoonni biyya san keessa jiran hundinuu mirga walqixa akka qaban filannoo deeman kanarratti agarsiisan jechuudha. Adoo wanni takka karaa isaaniitiin hin uumamin mootummaanis dhugaa jirtu bakka tana keessatti arra adoo alagaa taatee kasila aangoo harkaa qabu waan adda addaati agarra turre jechuudha. Arra isaanis dandeettii gartee miseensota hedduu kuma atuu haaftetti isaa qabaatanii waa hundaa'u taankii fi baankii isaa harkaa qabaatanii dhimmi Oromummaa san ijji diinti laaltuu san adoo laalee adda bilisummaa Oromoo bifa kanaan dandeettii isaatii waliin hirmaatu jechuun abdii kanamatti horu jechuudha. Kun ifaa fi ifatti waan dirree taa'u waan addunyaanis agartu kan nutis arkuu qabnu nama arkuun barbaanne yoo ta'e malee. Sirri. Ilaal jaalata asirratti waan dabalachuu barbaadu. Akkuma ammaan tana aduu haaftee dhugaa adda bilisummaa Oromoo miseensota hedduunillee hirmaachuu baatu ergaan inni biyyattiidhaaf uummataaf sabaaf kanneen dhugatti hammana jaamee hin madaalamu dhugaa akka atu jettee Hayyuu Dureedhaa fi Jaal Abdii Raggaasaatii fi akkasuma Mikaa'el Booran miseensonni shanee gumii sabaa adda bilisummaa Oromoodhaa duula filadhaa kana naannoo itti dhalatanitti deemanii kanarraa waan qooda fudhatanitti hin fakkaatu. Kana hin agarre hamma ammaatti. Ammoo miseensa shanee gumii keessaa Jaal Jabeesaan Dambidooloo irratti imalee achitti duulaan filadhaa gaggeessee jira. Gara paartii Obbo Abiy Ahmad aanaa Gommaa Bashaashaadhaatti imalee achitti duulaan filadhaa gaggeessee jira. Shimalisiisi lafa dhaloota isaa Ginciidhaatti duulaan filadhaa gaggeessee jira. Gara keenyaan gaa rakkoo akkamtu hooggantoota kanneen akka lafatti dhalatanitti dhaqanii uummata keessa dhalatan uummata keessa guddatan sanirraa sagalee akka fudhatan maaltu isaan horkee wanti beenu tokko illee hin jiru silaa godhame immoo gaariidha jenneeti amannaa. Inni kaan ammoo amma gara filmaata itti baha filmaataatti nu dabarsaa amma maal filmaanni hamma ammaatti paartii akkanaatu waa harkatee paartii akkasiitti waa dhabee wanni jiru ibsameen jiru mudura. Anammoo akka xiinxala xiyyaatti akkaan odeeffata keessaan dhagahee qabutti illee lafa silaa filmaan itti gaggeeffamu 40 tasilaa mootummaan yookaan paartiin bilisiginnaa kan biyya bulchaadhaa jiru miseensota isaa itti ramadee filmaata ittiin gaggeessu irraa if qusatee akka paartiileen mormitoonni lafa sanitti dorgommii takkaan malee ittiin injifatan godhee jira waan juun dhagahee jira. Warreen hiree akkasii argatan keessaa tokko paartii Azeemaadhaatiin kanis paartii adda bilisummaa Oromoodhaati. Gaa oollee bullee adda bilisummaa Oromoo miseensa meeqa baarlamaa biyyattii keessa naqachuudhaaf jiraata. Maaliif arraan tana sabni guddaan biyya sun keessatti dhufee dabraan ajjeesu, dhufee dabraan saamu, dhufee dabraan lafarraa isa buqqisu saba Oromoodhaati. Paartiin uummata Oromoodhaa bakka bu'u kan uummata Oromoo gudeeda uummata Oromoo keessaa illee uumame. Tokko gaafa baarlamaa keessa jiraatee yookaan caffee Oromiyaa keessa jiraatee buqqaasa ajjecha reebicha uummata Oromoodhaatti gaggeeffamu kana mormee uummata Oromoodhaatiif illee maal ta'a sagalee tahaaf. Rakkoo isaan gaggeeffamtus sadarkaa addunyaatti saaxilaan arraatti biyya teenya keessatti hanga biyya biraan beeku baarlamaanni eegalli irraa qabee hamma dhumaatti kallattiidhaan yaani addunyaa irratti dabru waan biyya teenya keessa godhamu san rakkoon feete achi keessatti mudannaan wanti achi keessa jaamu hundinuu yeroo san uummata geessi kanatti adda bilisummaa Oromoo fayyadamee ajjecha reebicha keessattuu buqqaatii maaliif arraan tana Oromoon kiiloomeetira 600 kan nuti adda bilisummaa Oromootti qabalee deemnu sani 300 gad deebi'ee jira. Buqqaatiin guyyaa guyyaan soorratti gaggeeffamu kana mormuun akkamitti danda'ama? Akkuma adda bilisummaa Oromoo filmata seenaa kanatti danda'ama. Saniifuu itti baha filmata kana oollee bullee arguudhaaf jiraannaa miseensota meeqa caffee fi federaala keessaa qabachuudhaaf jiraata waan oollee bullee waliin arguun jechuu barbaadanii jaalata. Asirratti yaada dabalataa adoo as keessaan baane adda bilisummaa Oromoo nuti akkuma hegeree miidiyaan jalqaba irratti gaafa biyya seenan filannoo duraa sanirrattis hirmaatu uummata Oromooti irra bu'aa qabaa miidhaan ni jira ni jira. Addunyaanis beekti nama uummanni Oromootis beekan. Miidhuma san keessattuu uummata Oromooti caffee Oromiyaas ta'e federaalaas ta'e hirmaatu qaba. Egaa paartii siyaasaa kan seeraan
boordii filannoo biyyaalessaa keessatti beekame hirmaatu qaba irraa akkasitti vola boomsanii isaaniif kaafaa'uunis irraa alatti hafuun san irraa dubbataa turre gaafasumaa. San arra deemee arra hojiirra oole jechuudha. Inni kun ammoo addi bilisummaa Oromoo kan ittiin beekamaa ture ittiin beekan ibsa baasuuni. Arra gara ibsa baasuu sanirra uummata Oromoo keessa taa'ee mootummaa biyyattii san filannootti hirmaatee bakka bu'aan jirutti xiqqaatee guddatee sagalee uummataa san uummata Oromoo achi bakka bu'ee adda bilisummaa Oromoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin sagalee uummata Oromoo san achi keessa taa'ee miidhaa isaa rakkoo isaan qaban waa hunda dhiyeessuu jechuun kun jijjiirama guddaa isa jenne sani isa bu'uraati jechuudha uummata Oromootiif. Akka warra alagaatiif ammoo akka itti ilaalan san adoon ta'in dimokiraasiin adda bilisummaa Oromoo bira jalqabarraa kaasee akka itti hubatan san adoon ta'in jiraachuudha agarsiisa. Inni kaan ammoo inni ati jette san irratti wanni eegaa ture egaa hayyu dureenis gabbahee akkuma siyaasaattu sila sagalee isaatis kannatu irra tureedha wanni eegaa turre san ammoo gaa ummataafis wanni ifa godhan hin jirtu hanga ammatti warreen sila naannoo irraa dhufanitti kun akka seeraatti warreen godhan akkuma tuqaate jaljabeessa baay'ee argine ammoo hayyu dureen wanni filannoo kanarratti kaambeen irrattis wanni gartee duulana filadhaa irrattis wanni mul'ate hin jiru hanga ammatti. Kun ammoo silaa waan uummanni Oromoo beekuu qabu arkuulleedhaaf eegaa turan jechuudha. Kun ija Indiyaa duratti mul'atuu dhabuun haga ammaatti kun gaafii ta'ee waan jiru. Gaafii kana anumaatu deebisuu danda'a maaliif akka wanni kun ta'e uummata Oromoo tamee ifaa fi ifatti ta'e dhiibbaa irra jiramoo maalirratti kaambeenii san keessatti hirmaatuu dhabe kana isaanirraa eenaa gaa ibsa irra kannan jenne hayyu durees gabba irra dubbata jenne eeyna jechuudha. Ammoo karaa biraatiin addi bilisummaa Oromoodha akka kaambeen isaa keessatti jijjigallee maqaa dha'ee akka Oromiyaa jalatti eebsu gaafa aangoo biyyattii qabatetti kun abdii uummata Oromoo daangaa fi daangatti ture jechuudha. Soo kun sagalee uummata Oromoo ta'uun dirree dhaamata Oromoo ta'e jedhee mormee filannoof dhiyaachuun finfinneen gaafii kun qabu. Kun cuftinuu lafoota gartee mootummaan kun maqaan dhahin inni filannoo irratti kaambeen irratti waa hunda irratti maqaa dhahee itti bu'uun hangam jaarmayni kun jalqabarraa kaasee qabsoo tana jalqabarraa kaasee hanga ammatti irra cichee asiin gahee uummata Oromootiifis ifa ba'e jechuudha. Soo kun hedduu waan gaariidha. Kanarratti galataas qabanii mootummaanis akkasitti akka firatti aduu akka diina waliin akka firatti waliin filannoo sanarratti hirmaatuun hedduu waan namatti tolu kun itti baratamu. Kana caalaan maasis waan takka asirratti adoo as keessaan baane warri alagaadha. Alagaan aangoo dhabde tana filannoonis haa ta'u humnaanis haa ta'u kana deeffatuuf isaan gad deemaa jiran. Yoo Oromoon tokko taate aangoon ammaan booda akka harka Oromootiin baane adda bilisummaa Oromootii fi paartii badhaadhinaa gidduun baane ammarraa irratti hojjetu qaban. Isaan ilmaan abbaa tokko waan ta'aniif siyaasaan waan adda ta'aniif siyaasaa sanirratti walii galanii akka aangoon Oromiyaa keessaan baane ummanni Itoophiyaatii fi ummanni Oromoodhaa waliin ta'anii hiree fuula duraa waan fuula duraati. Ammoo siyaasaa kanarra walii galanii diina isaaniif wal guurratee gayyaa kana dura dhaabbatuudhaaf sagalee filannoo irrattis ta'e waa hunda irrattuu ta'e waa hundaahu akka gartee sabaatti akka siyaasatti adoon ta'in akka sabaatti ilaalanii diina kanarra injifatu qabaniin jedhan akka miidiyaatti. Galatoom jaalata asitti irratti qabxiilee jajjabduu garii haaftee inni maali tokko duula filadhaa kana dorgomuun sirna dimokiraasiidhaatti amanuu ibsa. Kana addi bilisummaa Oromoo itti amanuun gara sihees warri paartii sunis sirna dimokiraasii Oromoon yookaan uummanni biyyattiidhaa sagalee uummataatiin buluu qabaa jedhee mootummaanis amanee paartiinis amanuun kun dhugatti waan guddaadha. Amma gara paartii bilisiginnaadhaati paartiin sun paartii Oromoodhaati yees paartii Oromoodhaati. Garuu sabaa fi sablammoonni biyyattii hundinuu keessatti haammatamanii jiraniin maqaa bilisiginnaatiin yookaan maqaa badhaadhinaatiin. Gara kanaayis adda bilisummaa Oromootiis sabaa fi sablammoota fakki adda bilisummaa Oromoodhaa Gaambeella dorgomu jira, Benishaangolitti dorgomu jira, naannoo Amaaraa keessatti dorgomu jira, Dirreedhaa dorgomu jira, Jijjigatti. Sabaa sablammoota Oromoodhaa wajjin walitti dhiyeenya qaban kana jaarmee kana keessatti yoo idee adda bilisummaa Oromoo filmaata dhufuuf gaafa duula filadhaa seenu osoo adda bilisummaa Oromoo qofan ta'in sabaa fi sablammoota biyyattii hunda ifitti haammateeti filmaata kana seenaa laafatti ni injifataa jeetiin yaada.
Inni tokko isa kana. Inni kaan warra kaabaatu haftee jirti. Dhimma kana keessaa baanetti kallattiidhaan warra kaabaatti seenaafiin warra kaabaa tana mogatti nu dhiise. Amma egaa filmaanni kana fakkaataa bilisummaa Oromoo kana seenuun saba sablamoota biyyattiidhaa yoo ifitti dabalee borcuma gumii sabaa keessaa fakkeenya bilisummaa Oromoo gumii sabaa keessaa borcuma 81tu jira 81 kana keessaa saba sablamoota biyyattiidhaatiif yoo kanne kireeditii inni argatu biyya san keessatti injifachuudhaaf dhugatti guddaadha. San isa kanaan hin biroofata. Warra kaabaati. Warri kaabaa Itoophiyaa jechuun Oromiyaa jechuudha. Amma nuti guddoon wanti itti sobnu tokko guddoon akka waan Oromoo fi Itoophiyaan addaatti. Uummanni Oromiyaa dhuunfateeti Minilik 1887 eega Oromiyaa dhuunfatee keessattuu eega Harargee dhuunfatee Itoophiyaa jee maqaa kana moggaase. Itoophiyaan tuni osoo Gondar jiranii osoo Goojjam jiraniitiin moggaafamte. Eega biyya teenya eega dhuunfatanii yaani ma'anaa laafatti afaan nama galuun yoo laalle biyyuma teenya eega dhuunfatanii maqaa Itoophiyaatti maxxansaniin. Eega kana ta'e biyyi isaan warri kaabaa sun dhufee dhuunfachuudhaaf deemu biyya teenya yaani tana dhibbatti jala sararree beekuudhaatu nurra jira. Beekuu bira kunne ittis amanuudhaatu nurra jira. Kanan amanu taanaan nuti akkuma kaleetti alaguma teenyee balaleeffachuu qofa taate hireen teenya. Akkas nu godhanii jennu gaafa jennu yoo uummanni mafakkee warri Tigrootaa kuni nama miliyoona 6 araan tana Oromoo irraa yaa'ee irraa muramte nama miliyoona 2 ta'an. Yani immoo uummanni guddaan miliyoona 80 gaafa nama miliyoona 2tu na qabatee na gabroomsee maal jee himatu. Kuni mooraalii namaatiifuu qaanii. Yani warra Amaaraa yoo leetti nuti miliyoona 20 jechaa turanii araan tana Goojjam, Matakkal, Kamiseen naannoo kun hundinuu yoo irraa buqqaate uummanni kuni agaw qimaantii yoo irraa buqqee miliyoona 5 ta'an. Yani arraahu miliyoona 12tti gad deebi'anii jiran. Yani nama miliyoona 12 geenye amata gadaa himachuunu nuuf gaarii waan hin ta'iniif biyya teenya dhuunfannee uummata kana bakka isaan jiranitti ittisuun dirqama keenya ta'uu qaba. Maaliif ammaan tana South Africa eega Nelson Mandelaan hidhaadhaa bahee uummanni guddaan biyya tana bulchuu qabaan eega raggaasifamte. Araan tana uummanni South Africaadhaa abbaan hojjanne abbaan dalaganne suniif rakkoo sun ammoo warri biyya suni warri gurraachi abbaa biyyattii dhuunfatee siyaasaadhaan dinagdeedhaan biyya san gaggeessaa jira. Yes gaggeessaa jira. Saniifuu Oromoon yoo biyya isaa tanarratti abbaa tahee warra kaabaa fira dhorkuu hin danda'a. Warri kaabaa dhufanii abbaa biyyummaa Oromoo sarbuu kan barbaadaniif Oromiyaa fudhachuudhaaf malee Itoophiyaan isaan fudhatanii jiru. Arraan tana warri kaabaa kadeemee naannoo Gondar yookaan Bahardaarii dhaqee qabadda jiru tokko agartuun. Warra Bahardaarii yookaan Gondar kan dhaqee Maqaleen qabadda jiru tokko agartuun. Kan dhaqee Ogaadeniin qabadda jiru hin agartuun. Oromiyaan akka isaan deemanii ibsan. Dhugaasgaa Oromiyaan nama hundaaf maaliif lafa bilaashitti namni qabatu maaliif taati? Saniifummaa paartiin adda bilisummaa Oromoodhaa fi paartiin biyya bulchaa jirus filmata akkanaa demokiraasii biyya san keessatti gaggeessuun warra sunillee abdii isaanii ni cancalaa waan jiruun qabaa asirratti yoo yaada dabaluu jaalata. Yaada gaariidha kaaftee kun maaliif waan ammarraa laal filannoo ammaan tana deemte tana qofa adoon tahin maaltu tana duuba jiraadha. Wanni amma irratti kaafamuu qabu jechuudha. Uummanni kun filannoo amma fakkeenyaaf Tigraay yoo fudhanne Oromiyaa irraa kan isaan Tigraay ijaaran Tigraay maarra keessa jiraatan tanaawu. Oromiyaa irraa kan ijaaran jechuudha. So Amaarri arra wanni qabsaa'uuf Ristii abbaa keenyaa deeffannoon iyyuu lafuma Amaaraa san deebi'anii Oromiyaa tanarraa ijaaruuf sheenaan isaan Tigree irraa wanni isaan Tigree irraa baratan karra aangootti wanna jechaa jiraniif jechuudha. Kanammoo Oromoon isaan kana hundarraa barate arra akkaataa amma Oromoon keessa jiru kanatti kun abjuu ta'ee hafa malee yoo Oromoon akkamma jiru kanarra caalaa walii galee deeme yeroo takka hoggaa laaltu waan daa'imninuu achi laalee beeku ta'a warreen amma siyaasaa keessatti warreen hagaara jiran haa ta'u kan siyaasaa aktiivistii haa ta'u kan adda addaa haa ta'u wanni deemaa jiru yeroo hunda Oromoon cabsuudha. Kanarraa Oromoon har'allee waa barachuu dadhabuun salphina kun deebi'anii kan Oromoon ija biran laaluun qabu warra deebi'ee Oromoo gabroomsuuf deemu adoo alagaan ta'in kan Oromoo keessaa wanna godhatanii kana jechuun hooraa godhatanii kan isaan Oromoo irratti deebi'uu deeman jechuudha. Maaliif
Oromoon inni arra jiru kun rakkoo jirtu isaatu sirreeffata walakkaa isaatti malee deebi'ee warra kana jala deemee deebi'ee obbo Diyoo lammadaa tadabarte irraa waa barachuu dhabuun salphina kun jechuudha. Ammoo wanni ammaan tana argamaa jiru humna isaanii danda'ameen Oromiyaan uummanni kun maqaa Itoophiyaa jiruun kan isaan deeman. Nuti maaliif amma fakkeenyaaf baasaboora keenyarra kan jiru bakki dhaloota keenyaa baasaboora biyya tanaa qabnurra bakka jiru jira. Kun seera addunyaati jechuudha. Namni lammii Itoophiyaa ta'e baasaboorri Oromiyaa kophatti irra jiru hin jiru. Amma hanga ammatti Oromiyaan riijiniidha naannoodha porofeensiidha. Kan naannoo Amaaraa kanarra jiru hin jiru. Maqaa kana keessatti Itoophiyaan isaan jaantun eessa? Oromiyaadha. Kana Oromoon hubachuu qaba ifaaf ifatti. Lafti qabeenyi irratti diinni dhufee qabachuudhaaf irratti wareegama kafalaa jiru. Oromiyaan isaan jaantun Itoophiyaa giddugalli si'eessa. Handhuurri si'eessa Finfinneedha. 4 kiiloon isaan jaantaa qabachuu deeman eessa? Finfinneedha. Kana Oromoo keessa dabranii Oromoo gaachina godhatanii dhufanii tana cabsuu jechuun salphina. Tana yoo karaa siyaasaatiin uummanni Oromootu kana deebi'ee ifidhiisu hin qabu jechuudha. Maaliif namni siyaasaa tana hangana hubatee achi arguu hin dandeenye bu'aan inni Oromoof hin qabsaa'aa jiru inuma hin jirre amma booda. Mootummaan kun rakkina qaba eenyu qaba. Rakkina kana afaan tokko dubbatanii karaa nagaatiin walitti dhiyaatanii alagaa waliinuu ni haasa'u. Suudaanitti deemanii alagaa wajjin ta'an Oromoo tana hifachuu dhabanii abdii murachuu dhabanii uummata Oromooti kan qabsaa'anii fi walii galanii diinatti karaa cufuudha malee diina fudhatanii deebi'anii asii uummata Oromoo miidhuu uummanni Oromootu amma booda fidhiisa jee yaadu waan ta'an. Galatoomi jaalata asirratti waan jabaa kaaftee wanni amma alagaa jala deemuu kun keessatti warra kaabaa jala deemuudha kuni ni milkaa'uu waan jiruun akka gaariitti odeeffataan kaa qabu nu qoodu barbaada. Odeeffannoon sun maali? Fakkeef burqaan oduu Faransaayidhaa Afrikaan Intelligensii kan jedhu guyyaa lamaan dura gabaasa bal'aa qopheessee gabaasa kanaan warri Masriidhaa fi warri Eritiriyaadhaa ONLF Ogaadeen hidhatee mootummaa Itoophiyaa irratti akka lola banu. Kana ajeetta kananii turan. Ogaadeen jechuun lafti inni irraan tana maqaa Somaalii Itoophiyaadhaatiin qabatee harkaa qabu yaani dhugatti Itoophiyaa yoo dubbeen nutiitu akka Itoophiyaatti ilaala. Maaliif dammaqina nuti dammaqneetiitu dammaqina akka maleedha waan ta'eef Itoophiyaa akka biraan laallee biyya teenya akka biraan laalla. Arraan tana Somaalii Itoophiyaa kan jiru Oromootti hudhaa qabee jira. Hudhaa. Nuufi Hargeysa jidduu isaantu jira. Nuufi Jabuutii jidduu isaantu jira. Yani hudhaa luqqamanii jiran. Nuufi Kiinaa jiddullee seenanii jiran. Yani kuni waan nama gaafachiisuu miti. Sadiif uummata kanatti fayyadamuudhaaf Masrii fi Eritiriyaan ajeetta kannanii akka qawwee hidhatanii mootummaa Itoophiyaa irratti akka lola labsan. Dr. Mahdi Abdirahmaan waan kana fudhachuu dideen. Yani wanni odeeffata qabu. Makana waan African Intelligencein gabaasanii isin gabaasanii jira. Abdirahmaan Mahdiin durataan ONLF bakka lama dhohee jira. Tokko Abdulkarim Qalbidhagaa kajaan inni tu hoogganaa biyya keessa jiru isa ala jiru kana hammaan tan walgahii Asmaraa walgahii Suudaan dhaqee qoota fudhate kana Abdurrahmaan Mahdiidhaatu hoogganaan doktora inni fudhachuu dideen. Tokko isa kana. Inni lamadaa warri amma Samoodoo jedhan kan Suudaanitti walgahan kuni gaafa Suudaanii walgahanii bilisummaa Eritiriyaadhaa tan ganna 35 fakkaate Asmaraa dhaqan. Akka jirutti Suudaanirraa buqqaanii deebiin Asmaraa dhaqanii Eritiriyaan haala mijeessee fi marroon yookaan gareen isaa keessa hin jiran. Yaani immoo warri Oromoodhaa kan isaan akka fardaatti luugam godhatanii irra bahanii ittiin Oromiyaa ittiin seenuu barbaadan kuni isaanuu amanaan jiran. Yani isaanuu amanaan jiran. Yani kuni dhuga Oromoo wal afaan kaayuudhaaf nutis akka isaan kumannu isaanis akka ifbirratan godhuu danda'anii jiran. Ammoo amantii irraan qaban. Yani immoo fakkiidhaaf woboo akka OBDOtti yani marroo fi garee isaa dhufanii Oromiyaadhaan qabatanii booda zoonii Oromiyaadhaa kan jiru marroon akka bulchu. Itoophiyaa guutummoo lafuma Oromoo tana asiin muranii Somaalii godhanii asiin muranii Gambeella kanneen asiin muranii Amaara kanneen asiin muranii Tigraay kanneen maqaa Itoophiyaatiin biyya san guutuu isaan akka bulchan. Yani marroon kananii hayyamaahi. Yani waan kana ani argaadhaan jiru hayyamaadhaa innis kan jireen argaadhaa jira. Maaliif walgahii jajjabduu jarri geessaa jiran raahuu qooda fudhachaa jiru. Inni kaan akkaatuu jettee Tigraay Oromiyaa irraa ciccitteeti lafa muranii Tigraay arraan tana jirtan ijaarrataniin. Warri Amaaraa akkasi. Arraan tana naannoo Amaaraa Yamaccaa Waradaa Bahardaar arraan tana lafti isiin irra qubattu Yamaccaa Waradaa. Naannoon Ogaadeen
يعني كم جيتي زي ما كان مقولي إساس لف أورومو راي سومالي إثيوبيا جاي لف قدو تنجارتني أراد أوروميا هودا تكابني كينيا كان أجر أكا سوماليلاند أجر أكا جيبوتي أجر أمة أورومو را غدا جنانين كون هندنو لف أورومو را إرس هم تراوة همين سنيف مكا إسان التين نسامن كنا نوتي كابني لفتين التين ديبسون يعني بيخي بودا مكا بيتكاجي جيرون يعني هيما بلما قامت mari biyyoolessaa qaba kurra kota kolleen qaba ati gaafa biyya takka dhuunfattee jiraatte maqaan Itoophiyaa kuni maqaa uummanni sabaa biyyattii irra walii galee miti alaabaan tun akkasi saniifuu marii biyyoolessaa guddaa gaggeessitee maqaa biyyattiillee jijjiiruudhaaf mirga qabda yaani ilma kana diinii guddaa godhanii maqaan kuni amma asitti wardantaa addaa qabu jira beektaa yaani Oromoo keessattis waan akkasii argitaa wardantaa addaa qabu yaani asumatti Itoophiyaan zalaalama akka jiraattu maaliif nuti maqaa Itoophiyaatiin namni jiraachuun Oromiyaan jiraachuu akkan dandeenye nu godha kana dhugaa danda'u dhugaa walitti himuudhaa jira mana naannoon Amaaraa akka kophatti akka jiraattu warra barbaadu jira naannoon Amaaraa jiraannaa nuti caccabnee banneen jiraachuu qabdi Amaaraa kophatti lammii isaanii lammii Oromoodhaati irra hedduun isaanii dhibbarraa 90 uummata Oromoodhaati keessattuu warri juushiirraa dhufan nuti araan tana juushiidha warreen jaansun hundinuu Oromoodhaa wajji walitti hidhata qaban warri biraa uummata aanaa maccaa lafa maccaa uummata tuulamaa uummata maccaa Amaara goonee achitti akka isaan kophaa jiraatan godhuun booda maqaa kanaan Oromiyaan akka baddu godhuudhaaf waa saaxila waan ta'eef kuni jiraachuun qabu uummata kana firoomfachuudhaatu nurra jiraata uummata kana obbolummaa soddummaa waliin qabnu cimsinee sirna dimokiraasii biyya sun keessatti akka dagaagu yoo goone maqaan finxaaliyyummaa Amaaraa kuni akka badu godhuun laafatti danda'amaa jechuudhaan barbaada jaalataa fi xadda asirratti. Galatoom yaada gaariidha kaaftee asirratti waanuma gabaabduu takkaan dabaluu barbaada. Maaliif yoo jette Itoophiyaan har'aan tana Oromoo harka kuftee Oromoo harka jirtu tun akka gartee ilmoo abbaan irraa bad abbaan ilmoon abbaa harkattetti har'a abbaa harkatte. Kana addunyaan ragaa bahaa jira. Waan kana siyaaseessuun hin barbaachisu dhugaa jirtu ta addunyaan ragaa bahaa jirtu har'a. Har'a namni keenya baqattummaaf nu bakka dhabaa jira. Biyyi teessan warri walgahiidhaaf dhufu Dubaayii dhayne moo Niiwoorkii dhayne moo jechaa jiran. Namni tokko bar ifaa tokko waa baaftee jijjiiruu jechuun jijjiirama fakkeenyaaf. Namni Itoophiyaa tana keessatti dhalanneeti hangana geenye warri nu duraatis isuma tana beeka. Takkaa jijjiiramni biyya tana daandii tokko tolchuu takkaahuu jaaruudhaa takkaahuu waa mul'isuu dhufee jira. Oromoo dura. Arra Oromoon dhugaa jirtan fi wali dhoysee waan Tigreen arra taawwaan nuti eegallee jan kaan akkuma nuti wanna gonne jira jan dhugaa tana dhoysuuf tattaafata alagaan warri gabroonfatuudha deemu. Keenya immoo kasi ajaa'ibsiisu kabahee kanaa waliin dhoysuu danda'u deemuudhaaf tattaafatu kana waan ijji namaa agartu tan waan alagaarraahuu warri isaanii fudhachuu dide. Itoophiyaan isinitti himaa jirtan ta jijjiiramte ta addunyaa ragaa bahaa jirtu tun tami ta isin waa takkan jijjiiramne namaaf buqqee jettanii nutti himtan tun tamii jechaa jiran. Rakkoon ni jirti ni jirti biyya Afrikaanis biyya addunyaa keessaa ni jirti hayye rakkoon eega jiraatte dhugaa jirtu tana dhoysuudhaaf tattaafatuun waan ijaan agartu jechuudha. Kun rabbi birattis nama birattis waan hedduu gannama buusurraa tokko jechuudha. Maaliif yoo jette biyyi sun akka abbaa harkattetti har'a Oromoo harka jirti. Abbaan fedhe jaalatus jibbus. Abiyyi abbaan fedhe jibbuu danda'a. Shimallisis jibbuu danda'a. Oromiyaa keessattis wanni akka naannoo Oromiyaattis wanni deemaa jiru. Akka mootummaa federaalattis wanni deemaa jiru. Finfinnee irraa eegalanii hanga ammatti wanni deemaa jiru jijjiirama jechuudha. Kun addunyaa keessa jiruun wal fakkaatu jechuudha. Ammoo isa kana balleessuu takkaa'uu maqaa balleessuuf takkaa'uu dhugaa dhoysuu adoon taane waan isa Oromoo wanni itti baratu qabu warri siyaasa adda bilisummaa Oromoos ta'e warraas ta'e akka adda bilisummaa Oromoo jaarmee siyaasaa biyya sanii keessaa fakkii ta'e waan takka ta'in amma dura eegamoo miidiyaa kanarra waa'ee filannoos kaafnee dubbataa turre jira. Itoophiyaa keessa akkuma Afrikaattu siyaasaa gurgurachuu hin beekuu jaarmanni siyaasaa mormitoota. Mootummaan aangorraa bu'uu qabaa qofa qabatanii deeman malee waan mootummaan san hin godhin nuti goona jaanii adda bilisummaa Oromooti yeroo duraatiif gabbahee dubbachaa ture. Kun dhugaa harkaa jirru jechuudha. Nuti yoo aangoo qabanne kana goonaan akka addunyaan itti deemaa jirtu kun dimokiraasii san dandeettiis itti qaba. Kun kana jaarmee siyaasaa karaa nagaatiin dorgomuu jechuun akkana waan mootummaan kun hin godhin waan inni har'a hin tolchin ta'amma tolche tana adoo maqaan balleessin waan inni hin godhin goona jaanii
dalagaa inni uumin uumna jedhanii akkasitti siyaasaa isaanii ummata dorgomanii ummata bakka bu'an biratti gurgurachuu jechuun kun waan baratamuu qabu ni eegalame kun itti fufuu qaba jechuudha. Kun adda bilisummaa Oromoo kanarratti kireeditii guddaa qabaachuu qaba. Gabbaheeti sagalee guddittuu fudhatee magaalaa keessa naannee nuti yoo aangoo qabanne kana goona jechaa ture. Kun bilchana si hangam takka jaarmanni kun siyaasaa keessatti hubannaa qabaa kanaan ragaadha jechuudha. Mootummaanis dhagaa jira. Kanarra dura dhaabbannaa qabu. Inninis waan eegallee galmaan keenya misooma bal'ifna waa hunda goona jeeti ibsachaa ture waan godhuu itti jiru jechuudha. Kun kana inni irra wal dorgomu jechuudha. Haga har'atti kun hin argamne yeroo duraati. Ammoo kana keessa wanni argaa jirru fakkeenya yoo fudhanne amma wanni Jawaaraa miidiyaa irratti deemaa jiru wanni fakkeenyaaf nama Oromoon nama siyaasaati jijjiirama dabre keessatti illee qooda guddaa qaba jetti amanuutu har'a waan hin taane waan gurri keetuu dhaga'uun barbaanne taatoo dhageessu akka nama dhageessine bira kottu dubbataa jira jechuudha. Alagaa miidiyaa alagaa hundarra deeme kun har'a Jawaar ministeera hajaa alaa ta'e jira kana dhiyaatee yoo hojjete Oromoo bira kabajaa qaba malee wannan qabu jechuudha. Ilaal jaalata asirratti wahiin dabaluun qaba. Waan gaarii hafte qabxiilee keessattuu jaartiilee baaftiileen siyaasa Oromoodha. Ani gara akka jaarmee siyaasaatti ambireellaan Oromoodhaaf uumamuu qabaa yaadu jiru qaba. Kana hagoluu danda'u adda bilisummaa Oromoodhaati. San godhuudhaaf immoo warri akka Jawaar kun baartii qabaachuu qaban. Yaani namni kophaa baartii siyaasaa numan ta'uu abadan. Yaani maa Jawaar Mohammad qabsoo isaa ifiif guyyaan bishaan itti naqaa deemu jira. Yoo baartii siyaasaa ta'e immoo yoo inni wareegamallee yaadni sun hin wareegamu baartii siyaasaa sana waliin turaa jecha. Adda bilisummaa Oromoo maal turuu danda'e? Adda bilisummaa Oromoo hoogganaa ture Jaal Abbaa Gadaati. Magarsaa Bariiti, Galaasaa Dilboraati, Daawwatu Saraati wanni tuulameef maal? Yaada baartii hodhaa waan qabuuf. Baartiin hoggayyuu ni jiraata. Namni wareegamullee. Saniif adda bilisummaa Oromoodhaa baartiilee siyaasaa yaada adda bilisummaa Oromootiin walitti dhiyaatan qaban ambireellaa tokko jalatti yoo fide hedduu gaariidha yaadijuun qaba. Inni kaan warra kaabaa kana akkuma naaf atuu jettee warra kaabaa kana biyyi isaan dhufanii qabachuu dhabeeyan biyya teenya waan ta'eef uummata kana ifraa ittisuudha miti. Isaan keessa seennee uummata kana akka isaan jaalala isaanii hin itinne godhuun dirqama. Maaliif arraan tana gaafa warri kaabaa dhufanii uummata keenya qabatan nu keessa caasaa jaarratanii caasaa kanaan uummata Oromoo burjaajeessanii wal amantii dhoorkanii ifii kurri duulu godhanii dhufanii laafatti nu qabatan. Kuni siyaasa heera addunyaadhaatu kana si hayyama. Yaani heera addunyaadhaa bakkuma takka hulaa cufadhu qollofadhu taa'ii hajuu addunyaan hin jiru. Adda Ameerikaan maaliif addunyaa guutuu keessa lola. Yoo lolu baate Seepteembar 11 achi dhaqaniif sii galaami. Yaani ilmi namaa xabi'a uumama ilma namaatu akkasi. Yoo ati bakka namni jirutti dheettee isa shaakaluu baatte ati dhufee isa shaakala bakka jirutti. Oromoo nama uumaa xabi'aa yaani nageenya waan qabuuf dhaqee biyya namatti nama shaakaluu kana Oromoon aadaaf hin qabu. Siyaasa keessa immoo aadaan akkasii hin jiru. Ani manuma kiyyaan cufadhee taa'aa nagayaan barbaadaa hajuu sun addunyaan xaaraan tanaan hojjetu. Nama si shaakalu dura akkanis si shaakala dheettee kan isaa shaakaluu qabda. Ani warra majijjiga jiru achitti shaakaluun akka isaan ol godhatanii Oromiyaa wahii goona jedhanii hin laalle warra Bahardaar akka isaan Oromiyaa ijabadduudhaan hin laalle warri Maqalee akka isaan Oromiyaa ijabadduudhaan hin laalle dheettee achitti godhuu danda'uudhaatiitu sirra jiraata. Kun osoo lolaan hin ta'in tooftaadhaan karaa nagayaatiin diinagdeedhaan hawaasummaa cimsuudhaan waa hedduudhaan godhuun danda'ama. Kanarratti yoo hojjetame gaariidhaan jechuu barbaada. Ta'an adda bilisummaa Oromoo waan inni godhuu qabu. Amma caffee Oromiyaadhaa yoo seene Oromoo keessa sabaa fi sablammoota hedduu Oromoodhaan firaatu jira. Uummanni Oromoodhaa alaabaan inni arguu fedhu jirattis buluu fedhu alaabaa tana. Adda bilisummaa Oromoo kana gannoota shanan dhufan kana keessatti irra dalagee akka uummanni Oromoodhaa alaabaa tana jala bulu godhuudhaaf kaambeenii yaani qawweedhaanii miti karaa nagayaatiin waan uummanni fedhii uummata Oromoodhaa waan calaqqisiisuun sabaa sablammoota Oromoodhaa wajjin jireenya dammaisee alaabaa kana fudhachiisuu akka qabu. Kanaan dhaamuu barbaada. Kanama akkuma ati jettee maqaa Itoophiyaatiin dhufanii nu qabatan. Nutis maqaa Itoophiyaatiin fira ittisuun dirqama. Lakki ani Itoophiyaan fudhu innee gaafa gaara galle nama maqaa Itoophiyaa qabatee taa'u tokkootu borullee nu miidhuudhaaf jiraata. Sanumaan jechuun barbaade hanga rakkiyaan fixadhe jaalata. Anis dhumarra geenye uummanni Oromoo alaa fi keessa jiru beekaas ta'e wallaalaas ta'e qabaataas ta'e karuma fedheenu siyaasaa keessa jiraate jiraachuu baate
diina Finfinnee taa'ee eeggatu hin qabu amma booda. Hanga carraa diinni ammaan booda kan fedhe waa ta'u Finfinnee dhufuudha. Warra diina fuudhee deemus tahe ija diinaatiin adda baasee ilaaluu hin qabu. Warra immoo diinaa waliin ta'ee dhufuu fi diina kophaasaa yaa'ee dhufuus daangaa Oromiyaa dhiise Itoophiyaa sanuu gaafii jala galchuuf qaba jechuudha. Bakka isaan addunyaan nuti jaalate mootummaan kun biyyi hawaasa biyyattii san keessatti takka akka Oromootti amma ija akka nama miidiyaatti fi akkuma nama siyaasaa keessa turetti wanni harku maaltu na mul'ata. Kubbaa siyaasaa fuudhee kaaba geessuun Abiyyi isaaf kireeditii guddaa ta'e. Kubbaan siyaasaa waggaa 57 Oromiyaa dirree Oromiyaa irra ture kubbaan siyaasaadha. Eega qabsoon Oromoo aangoon Oromoo harka galte kubbaan ka'ee kaaba dhaqe jechuudha. Tigraay keessaa maal akka deemaa jiru, Amaara keessaa maal akka deemaa jiru, Eertiraan maalitti akka jirtu, kana hunda bira kutee Ijiptii dabalate. Suudaanitti maaltu deemaa jira. Kubbaan siyaasaa kaaba jiraarra. Oromoon gaafa kubbaan siyaasaadhaa achii deemee Oromiyaa keessatti deebi'e. Dirree kubbaan irratti taphatu gooliin si galuudhaaf gaafa dirree teessitti seene. Kun waan wal nama gaafachiisu. Eenyus ta'e eenyus. Suuraa siyaasaas ta'e hawaasaas ta'e akka saba Oromootti wanni takkittiin Oromoon beekuu qabdu kubbaan siyaasaa Oromiyaa keessatti ammaan booda deebi'uu hin qabu. Kana Oromoon hayyamuu qabdu. Abbaan fedhe kaabatti Itoophiyummaan fudhadhu takkaa immoo aangoo humnaanii qabda jee achitti haa wal caccabsani. Oromoo citaan Oromootiif gaafa arbi citaa irra lola citaa caccaba. Oromiyaan caccabxee gahe amma booda Oromoon wanni san deebi'uu hin qabdu jechuudha. Kubbaan siyaasaa gaafa dargiis gaafa mililikirraa kaasee eega humnaan dhufanii kubbaa siyaasaa Oromiyaa keessa godhan. Kubbaan siyaasaa Oromiyaa keessaa beeku. Arra kubbaan siyaasaa eessa akka jiru nama ija hin qabne nama yaadne yoo ta'e malee ni beekta. Eessa akka jiru ni argina jechuudha. Kubbaan siyaasaa ammaan booda dirree Oromiyaa irra deebi'uu hin qabu. Dirreen Oromiyaa maal amma booda keessummeessuu qabdu? Misoomaa fi beekumsaa fi tiknoolojii haalli amma jiru kun kana caalaa itti fufuu qabu. Jaarmeenni siyaala waan amma hin jirre kana godhuu qabna jee dorgomuu qaba. Kanumaan dhaamsa kiyya kamaayyii galatoo. Galatoomi jaalata. Qophii keenya takka lama jennee gara dhumaa dhufnee jirra. Qophii kana torbaanitti isin dhiyeessuudhaaf torbaanitti isin dhiyeessaa turre boodarratti haalli jireenyaa addaan nuuf fageessee isin dhiyeessuu dadhabuu keenyaaf dhiifama isin gaafanna. Amma immoo akka dandeehametti torbaan isin dhiyeessuudhaaf isin taafannaa. Hammasitti gaan egaa nutura qophiilee Hegeree Miidiyaa hafan waliin turtii gaarii qabadhan isin jaalata. Hegeree Miidiyaan ijaa fi gurra uummataati. Waa'ee dhimma Oromoo alaa fi keessatti xiinxaluu irratti akka waan jiru isin biraan ga'uu irratti miidiyaa mata dureedhaan deemaa jiru. Miidiyaa ifirratti hirkatee rakkoo Oromoo hubatee adoo waan ja'an hin ta'in hubatee gaggeessaa jiru. Miidiyaa Oromoo miidiyaa Hegereedhaa bira dhaabbadhaa karaa diinagdeetiinis miseensaas tahaa sabskiraayibis godhaa akka wal biraanis gahaa. Hegeree Miidiyaa kana caala akka inni guddatu akka inni miidiyaa Hegeree Oromiyaadhaa tahutti ammumarraa irratti dalagaan isin hin jaadhamtu kanaa bakka jirtanii akka isin bira ga'utti addunyaa mararratti wal dhaqqabsiisaa sabskiraayib godhaa waliin gaan isin hin jaa hedduu takka galatooma. Hanga yeroo biraatii walitti deebinu qophii karaa torbaanii. Aja beekanu, aja gaasi.